kana fura kulkullu waqa tokkoon amen kabajamo luba likahiriyan kesus tamro kabajamo luba qasis daraje malakayot qasis daraje tsagaye akkasumas abbootiin numoonni tajaajiltoonni waaqayyo kan taatan diyaaqonoon faarfattoonni dilbata abbootiin koo haadholiin dargaggoonni shamarran ijoolleen marti maqaa abbaa keenya qulqullicha Giyoorgisiin attam bultootamu oltanii እንደምን አላችሁ እንደምን ሰነበታችሁ አሜን ልዑለ ባሕርይ እግዚአብሔር አምላካችን በዚህ ሰዓትና ደቂቃ ያደረሰን ክብር ምስጋና ይሁን። ይኸው ሊቀ ሰማዕቱ ፈረሰኛው ቅዱስ ጊዮርጊስ ከተማውን በሙሉ አካባቢውን እየባረከ በእውነት ከተማችን ሰላም ለከተማችን ፍቅር ለከተማችን አንድነት ሰላሙን በረከቱን እንዲበዛ ሊቀ ሰማዕቱ በፈረሱ እነሆ በነጭ ፈረስ ላይ ሆኖ በእውነት ባርኮልናል። በዛሬው ዕለት ነፍሱ ክብር ምስጋና ይሁን። ቅዱስ ጊዮርጊስን ኩኖ መጋላ ኬኛ መጋላ አምቦ ባዲያት ካባ ክበት ቅጠለማኒ አንጋጢዮት ኑ ኤብሴ ለፈሺስ ኡመተሺስ ኑ ኤብሴራ በረከተሳኑ ባይሴራ ወገዮ ገለንያ ታይቶ ኤጋ ኩኖ ጊዮርጊስን ጉያ ቦሩ አያነ ጉዳላ አማ የሮ እንቀምኖ ሁንዱምቱ የሮዳን ወያ ዋይሴናሳ gadi fageenyaan boru guyyaa maal akka ta'e ni baranna waaqayyo nagaan nu haa bushu. Kanaaf egaa hundumtu fiddanii asitti dhiiftanii duubatti deebi'uun qabdani. Boru ganamaan qiddaaseen ni eegalaa. ክርስትና ወሪ ካሲፍታን ጆለ አሲት ፊዳቲ ክርስትና ካሲፈዳ ወሪ ቆረብሲፍታንስ ቆረብሲሳ አኩማ ፊነትሞ ኢልሌቲዳን አጀቢዳን ኢራፍዱመራ ኦሶ መጋል ኩን ሁንደ ኢናፍነ ደብሴሞ ወጋ ከናን አከይቲን ኑጎ ጊዮርጊስን ዱጋንጀራ እትመተኔ ከንራ እናምነ ከረተኔ ካንን ቃነፍነ ከነመን ቃነስነ በሮታይቲን አፋንጀዌ ጀላ አኩመ ይባሰ ኡኑንስ ኢቤ ጀላ ረኮ ጀላ ቁርማተ ጀላ በደዶ ገደዶ ጀላ ወዱ ጀላቲ እኒ ቆቱ ጨላ ከርገቱ እኒ ደልደሉ ቡአ እኒ ሆጀቱ ጉዲና ባረካ በረቶኒ ቀሮምና እኒ ፈያደበ እኒ ነጋደበ ጊዮርጊስ ዱፌ ዮከረቴ ኢትዮቤ ዮረገተ ሂንርገታ ዱጋን ስኔን ጀዳ ጊዮርጊስ ገለተ ለምኒ ደቡ እንጀሩ ኢዳሰና ኩመጡ ሙራመት አሲቲ አቦቲን ካይናቶኒ ወረቢ ዲየሰኒ ፋርፈቶኒ ድልበታስ ከለቲዳን ሳሰዲት አሲካ ሳሰዲት ዮአሲከ ሳቲ ለመጫላይን ደሙ ከናፍ ጊዜዳን ጌስነ ጊዜዳን ደብተኒ ገረቄ ገረመነ ኬሰኒት ገልቶ ዋቀዮ ነመበሮን ዋታሲሱ ነመበሮን ዋታሲሱ እነ አብሮኒ ቤተክርስቲያን ኩኒ ኢላላ ዱጋንጀራ አከ መጋላ ሀምቦት አከ ታሱ መሳት አከ በልናሳት መኔቲ አመንታ ሜቀጅራ إذا كان وجنيني جهاتو جرا ميقا جرا جهاتو جرا ودوبرا وطوريتاني وغان جرا غارا دما ويتا ودوبرا كوني إلالا نمني يروبو كتوتي عابت إيو غرا سيكاين إيو أسيت في دوراف بايزي الفاتادا بكي نموني اتبو قتاني اتوالا من جتشادا ኢየሱስፍ ኤሰዳ ሚካኤል ብቻዳ ኢየሱስም ሚካኤል ብቻዳ ጥለ ጀላ
kaanii dhufu. Kanaafi ammas maaltu nu barbaachisa kiristaanonni dhugaa dubbachuudhaaf taanaan betekiristaanni yeroo ijaaramu eebbatu argama, barakatatu argama, nageenyatu argama, jaalalatu argama, simimmiitu argama, seexana fagaata, dhibeetu namarraa fagaata, ijoolleen alattu hin eebbifamti, warraaf ajajamti. Manni amantaa maal jetti? Wal jaaladha, wal kabajaa, akka irraaf jalaatti, akka ayyuu abbootti, akka duudhaa achi as dhuftuutti safuu walii qabaadha. Daa'imti ijoolleen haadha ishiif abbaa ishiif akka ajajamtu abboommiin kurnan ni ajaja. Niitii fi dhirsi jaalala tokkoon akka afaan tokkotti dubbatanii akka laphee tokkotti akka yaadani kitaabni qulqulluun ni dubbata. Kuni ajaja Waaqayyooti. Kanaaf betekiristaana ijaaruun barakata foonii, barakata lubbuu, hojii keessaniif, ilmaan keessaniif, altii keessaniif hundumaaf ni ta'a. Dhugaa moo dhugaa miti? Mee dhugaadha yeroo jettan harka ol kaasaa. Harka ol kaasaa ka warri dhugaadha jettan harka ol kaasaa. Harka ol kaasaa. Egaa manni amantaa kun dhugaan jedha hani ijaaru iddoo biraatii dhufee miti. Unumatu ijaarrachuu qaba. Eentu ijaarrachuu qaba? Eentu ijaarrachuu qaba? Abbaatu bareechata. Eenyu bareechata? Mana zalaalama keenya fooniin amma biyya lafaarra jirrutti hin nu fayyada. Lubbuu keenyaanis nu fayyada. Qabiyyee caalu mana amantaadha. Unuufi jechaadha. Kanaaf ammas nutti xiqqaata. Ammas kunoo karaa lixaa kana karaa kibbaa kana yoo Waaqayyoo jedhe yoo eenyu jedhe waggaa lamaan har'aa malaaka hiyyootti kunoo karaa kallattii kanaa waan akka haraan waan akka jeelti jedhaniiru na yaadadha asirra dhaabbatanii kunoo qilxuu kisootti Giyoorgisiif illee qilxuu kisootti Giyoorgisiin dhaabbateera. Amma immoo karaa kallattii kanaa jedhanii liqeeru yaa'uufaa dubbatanii kunoo amma koree walitti qabame kunoo amma yoo Waaqayyo jedhega yeroo gabaabaa keessatti Takla Hayimaanotii fi Kiristoos Samiraa immoo nuuf dhaabatti. Abbaan Taklee Taklaaf Takla Walli Takla Manfas Qidduus biqiltuu abbaa biqiltuu ilmaa biqiltuu hafuura qulqulluu kan jedhaman lammii Itoophiyaa keessaa kan ba'ani abbaan keenya abbaan Taklee Kiristoos Samiraa wajjiniin karaa kibbaa kana egaa yeroo dhiyoo keessatti kadhannaa keessaniin gargaarsa keessaniin goondaan wal qabattee laga ceetiiti innaa amma humna keessanii walitti gurmeessinee kennuu qabna. Keessumaa har'a asumatti minxaafiin ni afama. Betekiristaanni kun dhugaan jedha. Homa hin qabu. Mee saaqamee kana saaqame saaqaa ka kennaa isiniif